Yaa aboo nama 100 ajjeese akkamuma ta'e Rabbiin kiyya dhiifama naa godhaa jedhee gaafate. Yaa akhi, Rabbi Gafuur Rahiim jedheen, Rabbi Sattaar jedheen. Ban nama sattara Rabbiin kun. Ani fati waa meeqa balleessine, ani fati waa meeqa hojjanna, obboleessa kiyya? Aboo Rabbi Gafuur Rahiim jedheen, namaa dhiisa. Aboo Rabbi Sattaar jedheen, nama sattara. Deemi jedheen, lafa nama ajjeefte kanarraa deemi. Bee jedheen. Namni kun deeme, odaatu deeme, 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 fagaate. Osomaa deemu guyyaan isaa geette kaan. Ammi ishee waan Rabbi nutti qadare naftu beeka. Ajala. Salaan illee gahaa jira, irraa baana. Sana booda yoo deemee deemee yeroo namichi guyyaan isaa itti dhufe lafa dha'e. Yoo lafa dha'u hin du'e kaayaa jamaa. Malakaa warra jaannata illee dhufte. Ta warra azaaba illee dhufte. Bala cuqqoota dubiraa qabani. Bar Rabbiin lachifuu waffaqee fi fantashiruu waladdu watawaasaw bissabri watawaasaw bilhaqqi jedhee bar haqa irratti hundaa'ee Rabbiin kennu inni godhe tokko hin jiru bar. Yoom heeyyame bar jallina jalladu kana bar Rabbiin lachuu heeyyama dhaqanii Rabbi biraa fudhatanii. Sheexaanni irra nu jallise kuni bar hin jallifadhaa naa kenni jennaan, lakki baniiti hin dandeettu jennaan, aboonatti dhiisi hin jallifadhaa jedheen, hayyaa fudhadhu, abbaa abbaa siilaa filaafifadhu jedheen. Sheexaanni bar heeyyama fudhatee itti akkanaa ni miti. Maarree warri jaannata illee kiyya jedha. Warri azaaba illee kiyya jedha. Irratti ol lolan. Amma namni kun karaa deemaa jira, gara keetti deemaa jira, hin shallagan. Namni kun yoo kufu Rabbiin akiraa isatti tolcha. Abboo Rabbi akiraa isin haa tolchu ijoollee. Yaa ijoollee dunyaa namaa nyaattu, yaa ijoollee zinaa dalaytu, yaa ijoollee nama walitti naytu, yaa ijoollee fakkeessitu, yaa ijoollee gartee Rabbiin hin jiru jettee Rabbiin dagattee, aboo isin hundaayyuu wallaahi lazim Rabbiin akiraa keessan isin haa tolchu. Achi boodani hin shallagan kaa. Yoo shallagan namichi kun egaa akirri isaa tole, garri irra caalu gara warra jaannataa kanatti kufe. Nama 100 ajjeesee jaannata Rabbii gale. Maasha Allah, tabaarakallah. Yaa obboleessa zinaa hojjetee Rabbi naan dhiisu jettu. Yaa obboleessa gartee badii takka dalagde, yaa akhi, ani takka Allah zinaa dalagaa wala rugaan qawwa. Ay Allah deem jettu. Yaa akhi, kai kai, dhiqadhu. Dhiqadhu, salaati. Ati tooybannaan Rabbiin zinaa sii dhiisa. Allah addunyaa nama durooru jira. Irraa qabdii fi wanta nama mubarak musammaa na himatte. Yaa akhi, Rabbi si haa masaku, kai salaatu, mubarak musammaa Rabbii miti. Kai salaati. Waan mishee gaafati duute. Mucayyoon sun yookaan mucaan suni nama Rabbiin imaana itti kenne ta'uu danda'a, obboleessa kiyya. Kaadha sii dhiisuu dide. Kaarra gartee addunyaa tana sii dhiisuu dide. Ka sheeyni meeqa kadhatee, ulumaanni meeqa kadhatee, ollaan meeqa kadhatee si dide. Akkamitti sii dhiisuu danda'a beektaa? Namni dunyaa irraa qabdan nama kana Rabbii keessanii jedhaa dhiisa. Namni dunyaa irraa qabdan agartanii isinirraa kafalla. Nuti dubbadha jedhanii gaafachuu danda'an. Sana booda namni Rabbiin onnee jiise. Namni Rabbiin ni'imaa kenneef. Okay. Namni Rabbiin agartee addunyaan homaa miti, akiratu caaladhee ni'imaa onnee keessa kaa'e. Aboo Rabbii kiyya na dhiiseef jedha. Obboleessa kee yoo salaata jalaa qabaatte dunyaa ofii kaaqa irraa qabu, abbaan gaafati duute si dhiise, Rabbiin si dhiisa maal jettaa ree? Ati jalaa salaata qabaatin obboleessa kiyya zeeroodhaatiin kasaarte. Dunyaa nama firaa qabda, salaati. Haraama dalagaarta, salaati. Bakka feete jirta, salaati. Salaanni bari xayyaaraan deemte, konkolaataan deemte, odoo qabaannan obboleessa kiyya ni yaa toli qilbaan Rabbi harka jira, salaati. Namni salaata hin qabne wanta akkaan qabu naama. Namni salaata hin qabne galbiin isaa, qaamni isaa, hundi isaa fayyaa qabu amanii. Salaanni goyo jira, gara salaata deemna. Obboleettii teennallee, maashaa Allah, tabaarakallah, akka kun muslimni agartanii, muslima jechuun akkana bar, kayoo nama jecha Rabbii dhaga'u mataa qaqqabatee Rabbii ofii tafakkuru, tafkiir jedha bara hayaatuma keessattuu bara fakkar jedha bara Rabbiin kenna yaadatu, Rabbii ofii yaadatu waan guddaadha. Obboleettii fi akkuma dhufte kana Rabbi si haa milkeessu. Abboo bismillah, guyyaa har'aa kana wayii fu'atuu nama hundaa keessaa dhufte, maashaa Allah, tabaarakallah, akka hijaaba uffattee dhufte immoo akkuma hijaaba uffatte kana abboo Rabbi jannatti si haa kaa'u. Abboo bismillah, Warra sitti qanyusillee, warra waan hin taane siin jedhullee, warra kaan jedhullee, abboo bismillah, hundi obboleeyyan akiraati Rabbi haa qajeelchu. Kanaadaa halkanii guyyaa ulfoofte kana immoo mucayyoon mucayyoon tun agarra agartanii miidiyaa kanarratti, yaa jamaa, yoo teettu Kanaadaa jetti, yoo deemtu Kanaadaa jetti, yoo salaattullee Kanaadaa jechuun ooltu. Abboo mucayyoo Kanaadaa miidiyaan ulfoofte kana, hirribaan ulfoofte kana, abboo bismillah, Rabbi achi galchee si haa hiiku. Halkanii guyyaa Kanaadaa, Kanaadaa, I love you Kanaadaa, humna dhabu malee jetta. Ay Kanaadaa jaalachuu Ingiliishiin beeku malee jetta. Abboo Rabbiin akkuma godhe godhee si haa fidu. Bismillah, tokkichummaa isaatiin, olaantummaa isaatiin, qabeenya isaatiin, hadiisa isaatiin, salaata isaatiin isa kadhanne. Rabbiin agartee akka fedhe dalagaa, akka fedhe gadi buuse, akka fedhe ol kaasa. Abboo Rabbi darajaatti akka fusse haa godhu. Abboo siin sababee miskiina warra biyya san jiru hunda agartee, warra foormii guutee weetimanda zayitii fi maali jedhan kana UNG no eenyu irraa eeggatu san, abboo Rabbiin akka jalaa jalaa haa baasu. Bismillah, abboo siin awwala godhee Rabbi haa baasu. Abboo osoo maa gadhee fi agartee adawiin gadiin si deemtu, Rabbi darajaa kee fuudhu. Abboo Rabbi hin qabaa, hin dandaya. Guyyaan tun agartee guyyaa addaati, sa'aan tunillee sa'a salaata laal. Amma ka azaanni tokko bahee bar kana booda agartee azaanuma takkittii takka godhanii achi duman gara daawwaa seenan jechuu ishee. Aboo mucayyoo galmee warri fudhuu gadi bu'e kuni aboo teellee qabatee haa deemu. Bismillaahi, masgabni kee haa banamu abboo. Aboo bismillaahi, Kaanaadaa tana oolteen bulini haadha faate, sa'a muraasatti Rabbi si haa dhaabu. Bismillaahi, halkan Kaanaadaa jetta, guyyaa Kaanaadaa jetta, aboo mee jedhaa takka qalbiin qalbii jedhame namarraa yaa jedhama. Yeroo hunda Kaanaadaa jetta, miidiyaa kanattuu Kaanaadaa ammaan kun gurra nu cufe, yaa akii Rabbiin osoo homaan agarre Kaanaadaa si haa dhaabu. Osoo homaan sila haati faate akkamitti deemte, sila isiidha moo maaliin interview arge, abboo haguma diqqisutti Kaanaadaa kana geette, Rabbi sabaa si haa jedhu. Bismillah, halkanii guyyaa waa yaada keetii ati yaadaa jirtu kanamillee siin arrabsu isuma, aboo Rabbiin arraba namaa kana jalaa si haa baasu. Mucayyoo biyya san dhayxee doktora Rabbi si haa godhu. Bismillah, nama agartee achi dhaqeetiniin bilbilaan armaal immoo maal jedhan san irra kaa'anii waamanii miti, nama ati achi teettee ajajjee nama waamtu Rabbi si haa taasisu. Darajaa ta'e Rabbi kafa gara laafettii tiyyata garaan jabaanne, aboo Rabbiin akka ofii fedhan si haa gammachiisu. Akkana jennee Rabbi akkana haa jedhu. Nu akkana fedhe, Rabbi akkana haa fedhu. Haati faatee tun gaaf tokko na gammachiifte, na rifachiiftellee, dubartii keessa namni yeroo jalqaba Amaazon jedhan san keessa leenca natti gadhiise isi. Mee namni gaaf san akka carraa haasudun mallee haa ta'u waraabdi leenca san na arge, seenaa dalagaa siidaa ijaara fi. Leenca natti gadhiifteetiin naa waraabne, rakkoon isi garaa na dhukkubsa, jummaa jummaa yoo ga'u sanuma yaadadhaani. Dubartii keessa namni guyyaa jummaatiin awwala akka Oromootittis akkuma addunyaa tanatti namni leenca natti gadhiise isi, namni leenca san waraabde, abboo Rabbiin addunyaa akkiratti bishaan jannataa si jalatti haa waraabu. Naa ergime, naa ergi, wallaahi inshaallah yoo Rabbi jedhe yeroo gabaabdutti Rabbiin kadhanne, Rabbiin abdannee hin deemna. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Xayyaara si fuudhe, xayyaara si fuudhe achi si geessudha, tasitti fida Rabbiin irraan kaatin, nagaa annaa tura.